Oke, iskriina gammani gartanii misin warra jirtan na beeysa. Duraan kophaan taa'uun jee amma gaa kophaan naamiftanii asuma jalaa taaptaap godha. Koppi sheer link illee godhaadha. Ni eegal. Sagalee ni dhaga'ama. Alaykum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Tikitaab kun baalageedha. Waan nan dhugu paawareeti janiin waan biraatii miti. Sagaleen hin jirtu? Sagaleen hin jirtu? Ramadaan sagaleen hin jirtu ja'a. Sagaleen hin jirtu? Ni jirti, okay. Okay, ni jirti. Okay, hangaan viidiyoo waraabutti komantiin hin cufaa. Hoggaan viidiyoo gartee cufee booda komantiin hin banaa gaafii fi deebii goona jechuudha. Akkasii dhiifama naa godha. Maaliif hoggaa viidiyoo waraabdu komantii waliin waraabdi komantiin iskiriin irratti ol dhufti. Welcome hundi keessanuu baga nagaan dhuftan warra biraanittiinis ashamaa harkama fuuna jennaani warra biraatiin gartee assalaamu alaikum warahmatullahi baga nagaan dhuftan. Kuni waa'ee stock marketaatiif waa'ee cryptocurrency'ti. Akkasuma kilaas irratti arraan tana xiqqoo laayifii wayii takka xiqqoo deemnee turre maarketa sanillaa maarkenni suni karaa inni deemee irraa abdeet goona akkaan waliin turtan. Inni duraa guruppii teenya irratti guruppii barumsa keenya irratti laayifii godhee turre san irratti wannoon nuti haasofne waa lama haasofne turre imini naasdeeqiidhaa fi yookaan S&P 500 fi naasdeeq haasofne turre. Maal laalla jennee ganama ogaa gartee eeshaan seeshaniin eeshaa banamu maarketa gartee deeyilii keenya irratti dhufnee laalla jenne. Deeyilii taayim fireem irratti sweep outii eenaa jennee maarkanni yoo sweep outii asii nu godhe yookaan daily bias yookaan power of three irratti maarketa long trade irratti akkana eenaa jenne. Short irratti ammoo yoo gabaabaa barbaadde maal jennee ichirraa gad short godhuu dandeessi jennu hoggaa gartee new work sessioniin baname. So sanirraa update goone jechuudha. Group irratti ergeen ture yoo laaltan hoggaa naas waan handireetiin toora sanitti deebitee gartee ichirraa gad deebitu. Amma takka sessionii fayyadamuu qabda power of three irratti yookaan gartee daily biasitti akkaataa itti kilaas irra barannee irratti yoo laaltan maal jennee turre hoggaa power of three yookaan daily bias hoggaa fayyadamtu torbaan dabaree waa'ee kanaa waliin haasofnee turre. Maarketa asirratti fair value gap qabna jennee turre high time video irratti asirraa namoonni tokko entarii godhee hoolli godhu jira. Oguma hundaa bullish irratti long trade ilaalte. Bearish irratti immoo short trade dha jechuudha. So kanarraa maarkenni akkuma nuti jennee ture yoo hani viidiyoo san yookaan hoggaa laayifii san dhageeffatu taate maal jennee fair value gap yookaan breakup blockii qabnaa jenne eeriyaa kanatti. Eeriyaan nuti short yoo goonellee ittiin eeggannu eeriyaa kana jennee ture. Achirraa asiin maal qabna jennee turre asiin SMT qabna jennee turre. Asirraa kan yoo shorti goonu taate eeriyaa kana gooneeti long trade eeriyaa gartee previous order blockii kan yookaan previous structure yookaan FG naannoo kana jira.
Sorry, isaatu nutti gama. So FG naannoo sanitti ta'e ni jennee ture. So I think namoonni ichi kasii jirtan naannoo san dhaquuf xiqquma hafee jechuudha. Ichi asitti garuu ogguma hundaa'uu yoo maarketa toora kanatti entarii gootu taate. Previous yookaan gartee inni tiippiin kee kaduraa ogguma hundaa'uu previous structureadha. Yoo gartee oggaa trade lama bantu taate amma gaa namoonni tokko diimos trade godhu jirtan yookaan laayifatti yoo trade godhu jirtan ogguma hundaa'u entarii yoo asirratti goote tiippiin kee tokkoffaan isa kana ta'a. Lamaffaan bakka duraan jenne san high time frame irratti jechuudha. So kana fakkaata I think yoo viidiyoo san laaltan yookaan gartee kilaasitti jira jiraatan wanti kun isiniif ni hubattan jee yaada. Har'a maal jennee garaagarummaa wannoota nuti dheengadda haasawaa turre irratti garaagarummaa stock marketaatii fi crypto currencytii ilaalaa turre. Garaagarummaa gartee yeroota lamaanii ilaalaa turre. Kuni paartituu gartee garaagarummaa isaaniiti. Garaagarummaa isaanii qaban. Tokko stock marketni bakki inni irratti trade ta'amuu fi bakki inni irratti bitamuu birookaa jennaan. Birookaa jennaani stock marketni gaa hedduu jira. Warra akka dheengadda haasnee turre Microsoft jira yookaan gartee McDonald, Apple jira. Stock marketni hedduu jira jechuudha kan biyyoota garaagaraa kan biyya ta'us biyya ati ta'us garuu stock marketni ati gartee irratti focus gootu wannoota kan hedduu liquidity qaban kan United States fi Middle East ni qabdi warra biyya gartee biyyoota Arab Emirates fi gartee maali Eeshiyoota keessa kan akka gartee akka China keessaa jechuudha. So stock market akka jennu warroota aseetii takka warroota lafaa kennu jechuudha. So yeroonni kun eessatti trade ta'aman eessatti bitamanii gurguraman. Inni dura stock market ni bakki inni irratti bitamu bakki inni irratti trade godhamu maal jennaani brookaa jennaan. Brookaa kan akkam yoo biyyoota feete jiraatte brookaan gartee kan irratti invest gootus kan irratti trade gootus brookoroonni garaagaraa jira. Kan garuu akka investing irratti tokkoffaa yeroo hedduu bahu yookaan bakka adda addaa tokkoffaa bahu plus 500 kanaa fi Exness illee ni jira akkasuma gartee FBS illee ni jira FX Pros jira Pepper Trade jira Pepperstone jechuu kiyya. So ani kan an fayyadamu just market kana akkasuma investor irratti illee jechuudha. Day trade irratti illee akkasuma gartee IFX broker jira. Isaan yeroota kanarratti bitamanii gurguran jechuudha. Kan gartee investis ta'anis yoo fete day trade ta'us yookaan long term investment ta'us yeroota kanarratti binnee gurgurraa jechuudha. Hold ta'us yookaan day trade jechuun warra karee fuuti laallesan guyyaadhaan gartee maarketa kana bittee banu. Yoo long term waggaa jennu yeroo dheeraa jechuudha. Yoo fete asetii san bittee hold godhuudhaaf warroota kana fayyadamu. Fakkeenyaaf namoonni Ameerikaatii fi Kanaadaa fanleen Raabanuudis ni fayyadaman. Raabanuudiin garuu bakka lachuutu bakka bu'aa istaakaa sii fida akkasuma gartee crypto currency illee sii fida. Amma yoo Ameerikaa jiraatte Etheraa fayyadame. Etheroo haja'u irra bareedaa yookaan ice marketiitu irra bareeda yookaan Evertrade. So yeroota akkasii fayyadamuu dandeessa jechuudha stock marketaatiif. Yoo kan crypto currency dhufne immoo garaagarummaan yeroota lamaa bakka irratti bitamanii gurguran jiran. Yoo crypto currency dhufne coin market cap irra dhaqi yoo coin market cap irra dhayite adda sii baase jechuudha. Crypto maali exchange kamiitu irra gartee filatamaadha irra gartee liquidity qabaa akkasuma gartee irra visitaa qabaa akkasuma gartee isa kamturra maal qaba isa kamturra gartee trading volume qaba. So sanirra dhaabbattee ilaalte jechuudha. Exchange gartee retail trader qoftiin hin fayyadamu gartee namoota garaagaraa fayyadama. Namoota garaagaraa warra gartee biyya biratti maallaqa erguus warra gartee biyya takkarraa gartee biyya takkatti daldaloonnis corporationillee exchange ni fayyada. Maaliif fi ala waan ta'eef fakkeenyaaf warra akka tokkoffaan inni jiru Binance faadha.
warra Binance, Bybit sadarkaa lama farra jira. So wannoota kan hubatuudhaaf coin market cap irra dhayitee search godhuu dandeessa mataa isaa gubbarratti bakka exchange jiru jira ichirratti gartee exchange inni kaa'ee laaluu dandeessa. Anillee kan irraa laalaa jiru coin market cap yoo dandeesse coin geegi jira wannoota garaagaraa jira lakkuma advance taatuun wannoonni garaagaraa jira. So exchange bakka lama qoodama central exchange dhaa fi decentralized. So garaagarummaan cryptocurrency fi stock market qabxiin duraa isaa garaagarummaa jiroonni lamaan kuni bakka irratti invest godhamuu fi bakka inni irratti gartee trade godhamu. Stock market ni maal jennee broker irratti gartee bitamee gurguramaa jenna yoo hold gootes yoo gartee daily trade gootes yoo daily trade gootes yoo gartee invest gootee yoo hold gootes jechuudha. So garaagarummaan isaanii tokko bakka irratti bitamanii gurguran jenne bakka irratti gartee bitamanii gurguraman garaagarummaan isaa sun tokko san. Stock market ni maal bitama jenne stock market ni gartee broker bitama jenne broker lee gartee tokko maqaa haafnet jirre. Cryptoon isa bitama jenne exchange dha warra gartee Bybit akkasuma gartee Binance. Osoo mee stock market laalle khara cryptocurrency kana laalle maal faadha cryptocurrency kuni bakka irra bitamu barree isiinoo maali akkasuma gartee cryptocurrency maal ilaalla. Cryptocurrency jechuun currency gartee isii digital currency taate gartee currency takkatan internetaan hoogganamtu jenne isiin tuni blockchain irratti hojjetamti jennee ilaallee turre. Isiin tun neetworkii garaagaraa qabdi, neetworkoolee garaagaraa qabdi. Neetworkii gartee akka blockchain irratti hoggaa gabbaatu neetworkii of dandeeyse qabdi. Fakkeenyaaf warra akkanaa kanaatu screen freeze godha kanarraa remove godha. So fakkeenyaaf cryptocurrency gartee neetworkii garaagaraa qabdi jennee neetworkooleen isii hedduudha jechuudha. Maaliif neetworkii isiin beeku si barbaachisa? Kanaan bitaa fi kanaan gurguraa gartee adda beekudha. Takka isaa stock market hoggaa bittuusi akkuma gartee biyyarra dhaabbattee baay'ee gootee takka seel gootu jechuudha. Biyyarra dhaabbattee maaliif biittinuu garaagarummaa qabdi tokko liquidity irra gadaana qofa fakkeenyaaf ammoo yoo Itoophiyaa jiraatte nama Itoo Telekom keessa invest godhee fi nama gartee Apple keessa invest godhe garaagarummaa qabu. So namni gartee stock market tokko biyya fakkeenyaaf biyyarra dhaabbattee jenne cryptocurrency leen akkasuma network irratti akkasuma gartee wannoonni isii ati ilaaluu qabdu jira. Tokko cryptoon tuni networkii kamirra jiraadha. Inni lammataa biyya si'oolee beekuu qabda. So cryptocurrency gartee networkoolee garaagaraa qabdi. Amma deeskii kana waliin as fudheef achirra dhayitee bitiidhaaf miti. Network olmas agarsiisuudhaaf. Networkiin cryptocurrency qabdu Solana networkii jira. Blockchain irratti cryptoon tokko gabbaatu warra kanaa kana farra baati. Fakkeenyaaf Solana yoo gattu ite amma cryptoon kuni networkii Solana irra bahee jira. Akkasuma deeksii isa irra bahe. Kanaaf Solana ecosystem ni gartee waan garaagaraa qaba, deeskii garaagaraa qaba. Gubbaa kanarratti qoonni kun hoggaa gabbahee asirratti bituu dandeessa. Akkasuma gartee networkii kana bituu dandeessa si garsiisa. So amma nuti koina laaluun dhufe networkoolee garaagarummaa isii networkoolee gartee heddummina isiitii fi cryptoon garaagarummaan isiin qabdu networkii garaagarummaa. Cryptoon bakka 5 qoodamti gurguddoo. Blockchain irratti bakka 2 qoodamti cryptoon currency. Tokko tookaniidha, lama gartee koina. Deebinee ichi booda gartee cryptoon bakka 5 qoodamti.
tokko gartee warroota transaction tokenootaa jira akkasuma gartee platform tokenootaa jira yookaan gartee coinaa jira so hamiin invest godha hamiin bita hamiin holli godha hamtu na baasaa deeyite jechuudha kanaarra liquidity qaba kanaaturra akkana qaba kanaaturra gartee future qaba so garaagarummaan cryptocurrency networkii hedduudha qabdi jennee tokko Solana jira Ethereum jira Basis jira yookaan BNB jira Sui jira networkoren hedduu jira jechuudha Toni jira Tron jira akkasuma Pagloni jira eega networkii isii kana beeyte kanarrattiin focus godhaa kanarrattiin invest godha beeyte saniifuu tokonoonni hedduun gartee blockchain irratti yookaan gartee kanatti irratti focus godhu warroota networkii qaban jechuudha warroota fakkeenyaaf akka Ethereum networkiidha deebi'eeti coin qaba cryptocurrency jira so amma waggaa isa kana bitte faayidaalee isaanii beeyte jechuudha deebitee Solana jira BNB jira yookaan gartee kan warroota gartee Binance fakkeenyaaf Binance BNB wal qabataa deema Binance platformii irratti bittee gurgurtu BNB isa karaa kaanis tokona Binance ti akkasuma blockchain irratti gartee networkii qaba jechuudha so Terra jira yookaan X warra akka XRP jechuudha jarri kunis coin qaba akkasuma networkii qaba jechuudha Osmos jira Cardano jira Tron jira jennee jaroota kanaa kana warri ati gartee irratti focus godhu so cryptocurrency networkoleen isii hedduudha jennee tokko cryptocurrency akkuma hedduu sanitti coin market cap irra yoo dhufte laaluu dandeessi AI crypto jira gaming tokenota jira akkasuma gartee meme coinaa jira gartee coinota adda addaa jira yookaan BNB jalirratti kana eegamu yookaan waan adda addaa jira so cryptocurrency beekumsisii olaanaa jechuudha stock marketaati fakkeenyaaf amma stock market invest godhuudhaaf akkuma cryptocurrency kana tahee garaagarummaa jira cryptocurrency maal jennee networkiidha qabdi jenne networkii garaagaraa networkii garaagaraa qabdi jenne kan gartee irratti waggaa blockchain irraa gabbahus kan gartee CEOtaas beekuu qabda yookaan nama kamtu duuba jiraa beekuu qabda kan gartee hedduu si dhibdita hedduu yookaan gartee hedduu waan laaltu si dhiba maaliif akkasii fakkeenyaaf amma coina kana bitta bitcoin bitta haa jennu inni kun networkii isaa hin hubanne nama duuba jiru hin hubanne eessatti niwusii laalta future isaa eessa laalta so yoo coina tokko research gaggeessite inni kun maali networkii kamirra jira adda hubatte taate hibeeyte jechuudha bakka itti niwusii laaltus bakka itti gartee isa kana future isallee hubattee teessu jechuudha fakkeenyaaf coina tokko 2020 I think 21 keessa dampi godhanii turan waan coina tokko ta'us 2017 namoonni hedduun coina san keessa investis warri godhanii jira warri hin godhinnis ni jira siyoonni history cryptocurrency keessatti coinni akkasin nama nyaate hin jiru cryptoon akkasin nama nyaate hin jiru Lunax illee dampi taa'amee ture osoo Lunax gartee dampi hin ta'amin yookaan irra kishin irraa haasawanii turan so yoo kan beeytu taate yoo kan gartee CEOtaas beeytu taate yookaan yoo kan gartee biyya inni ta'e yoo beeytes jala deemtee irraa hubatte jechuudha fakkeenyaaf waannoonni gariin hedduun ni cufamu biyya takkatti waggaa eeriyaa san hubatte yookaan waannoonni sun biyya tanatti argamaa si'oonni kana itti yoo hubatte osoo hin cufamne gartee waalet keessan irraa coina san move goote jechuudha. Kana fakkaata cryptocurrency gartee beekumsi babal'aadha coina tokko bituudhaaf wannoota gartee sirraa eegamu tokko isarratti gartee networkii ilaaluu qabda jennee akkasuma gartee si'oonni warroota akkam ilaaluu qabda jennee irra guddin gartee inni kun meme coin amoo gartee altoo token amoo yookaan gaming coin amoo yookaan token amoo gartee AI coin amoo hamii gartee hubatu sirraa barbaachisa jechuudha. Isaan isarra bitaman jennee exchange warra gartee exchange central exchange jira akkasuma decentralized jira. Nuti kan irratti focus goonu central exchange jechuudha akka biginatti waggaa focus gootu central exchange warra gartee spot firraa qaban warra akkasiisan irratti focus gootu central exchange
cryptocurrency decentralized laayisan barbaadu jedhan garuu central exchange jechuun warroota gartee mootummaarraa authorizer laayisallee qaban yookaan CX irraa jechuudha. Decentralized exchange ammoo warra gartee akka cryptocurrency ti bakka gartee hoogganaan hin jirre jechuudha. So garaagarummaan cryptocurrency fi stock marketaa hi babal'ata jechuudha. Stock market immoo osoo neetworkii osoo hin taane isaan gartee wanni ati ilaaluu qabdu maali wanni ati ilaaluu qabdu tokko biyya kamiiti. Biyya kamii tokko biyyuma kam ilaaluu qabda lamada gartee stock market kun online qofa osoo hin jiraanne lafaan jira. Lafarraa yoo jiraate hoo biyya kam keessatti argama hangam takka babal'ataadha. Wanni ati ilaaluu qabdu. Stock market irra guddin gartee technical fi fundamental fayyadama yoo invest gootaates yoo trade gootaates wannoota kana beeknaanuma. Cryptocurrency ammoo ni babal'ate silleen technical isaa fayyadamtu fundamental isaa fayyadamtu wannoota hedduudha sirraa hubatu si barbaachisa. So stock market ni eessarratti gartee bitamaa jennee brokeraadha jennee ammoo yoo kan gartee profita barbaadu taate stock market nu walitti dhufeeti indeksii uumu. Indeksii hoggaa jennu warroota gartee stock market kanarraa yookaan stock market kanarraa gartee walitti dhufee guruppii takka ta'ee gartee kaampaanii takka ta'e warra akka S&P 500 faa yookaan NAS 100 yookaan Dow Jones warroonni kun kaampaanii garagaraas fakkeenyaaf amma S&P 500 kaampaanii 500tu dhufee S&P 500 uuma jechuudha. So yoo gartee kan profita barbaadu taate yookaan gartee fakkeenyaaf NAS 100 fakkeenyaaf NAS 100 arra qofarraa asirraa kaatee area kanarraa kaatee amma kun daily candlestick area kanarraa kaatee area kana dhaqe 20 takkaa fi 90 irraa yoo 20 fi takkaa fi 420 fi meeqa dhaqe 20 fi 6 dhaqe yoo stock market tokko fudhatte yoo fakkeenyaaf Tesla fudhadhu yoo Tesla fudhattu taate arra hangam takka deemte candle si ilaali. So garaagarummaa qabdi jechuudha. Garaagarummaa indeksiidhaa fi stock market ni garaagarummaa qaba. Amma indeksiin kaampaanii fakkeenyaaf amma NAS 100 kaampaanii 100 akka jenne yoo tokko gobbu'e tokko ol ka'a. So wal madaalaa deema. Kana fakkaata garaagarummaan cryptocurrency fi stock marketaa. Tin commenti ni cufe ni banamaye gaafilee gartee gaafilee takka takka jira gaafilee sanni deefinee turre so barsiisaa daraaraa viidiyoo naqu didde la edaadha. Commenti nama banaadha barreessuu dandeessan yoo gaaffii qabaattan jiraatu. Apa karanaan dhufa karanaan hin giggiiran. We're just a few days away of